biyyoota gargaarsaan du'an keessaa takka Afrikaadha jedha. Biyyoota gargaarsaan ajjeesan wanni haga gargaarsaa nama ajjeesu hin jiru. Gargaarsi appitaayitii hojii si cufa hojjetu fedhii hojii si harkatti ajjeesa. Lammaffaa birriin gargaarsaan dhuftu hin qusatamtu. Laffaateen finne waan ta'eef garaa si nyaattu akka feete irra deemta. Sadaffaa takuunu cabdan xuula hayaatika gabricha nama si gargaaru san ta'a. من أدخل يده في قصعة قوم صار لهم عبدا. سليمان الداراني كسر نمني قرينا ما كيسر كتاي غندسني قبرتي هاتري غندسني حتى مال جلن بيتا جارسوتي جارسون ما نما لالو غندنا ما وديت ان بشان غرا لميني رادو في سنو دغينا دا غرا بشان دويده غوس غند بشان رادو دي سني دبيلال تجدان اصلي مت غران غرس تفجدان بشان دغينا دا نيبا كون اما شريعه سون تهيني ادم طبيعه جارسون ما يو دايته امته تو قرارسو لچ رايو بشان دغين جدا ور جارسون غران كي غرا راوانيات سن غرس دفج وادلغچون برباچي سادا ابو انه هارون الرشيد يسادي مجرو غافتكو بهلول لي بيت مراتو كسد تاريخ كسب كما كتابه كجرا وقلاء المجانين جدني مراتو سدتمي لما ولك ابي سينا اسي بريستكو مراتو سن كتاب ني ام ببر مراتو لي بريفتا سينا نتي غوتو تمي انكم سينا هيوتا علماء بريسو نجرو ميديا غبان قبنو كتابه غبان قبنو فريتا كتكا باتتن لك امه مليون دبا كسد كتاب فريسه دي باتتن هيوتا كنا كتاب باي برايل متباين كالعدم كن هباء كن أوارا نجرو جري ربي إما أحمق أخبار الحمقاء والمغفلين تجرى كتاب واي أحمق هاسو كتاب واي مراتو هاسو جرى مجانين كين هيون بيكا في هيون لين كتاب سينان إسان جرو شيء جارسة تقولني برغوتا غوتا بيا مالي واما جارسي بالين جرى أقرأ لبون جرى جارسي جارسة ديبسني أما نما أبا إسا جارسة دولا كلمة عيب أبا فيتنا نما كم جارسة نما أبا فيتين جارسي سن جارسي هو إيسا جران جرا أعوذ بالله نجد رب كلمة الرجد أنتو علمنا ما ولنجدوا هنجدنا لرب ولا تقل لهما أف قاف كلمة جارس أبا كيتين نبي إبراهيم أبا إسا كافرا يا أبتي يا أبتي يا أبتي قفان قتبا أباكو قالوا جارسة جتشون أبا دا عيبنا gootota meeqa jaarsa jennee hambifne akkasitti gandatti jaarsi sun hin jira hin beekan jechuun du'uu qabdaree biyya keenya sharxiin dura waa'ee kee beekuuf kabaja kee beekuuf irra guddaa baay'ina nama keenyaa biratti sharxii sadii guutuu qabanan dhabamuu hidhamuu fi du'uu dhibamuu sadan kana yoo malakul mawti samirraa bu'ee ruuhii fataraka aljisma bigayri ruuhin gaafa jismii ruuhii malee hafee gaafsan gatiin sheekaa hayyuu beekaa amma aliyyi cirri fakkeenya gaafinni duniyaarraa dabre anduu isaa dhagaye anumti waan du'e si anduru waan waa qofa wajjin duniyaarraa deeme gaafinni du'e idaan jiraadhe kanaaf du'a eegaa hedduu nama keenya nama tokko waa isaa dubbatuuf sharxiin ulaagaan jalqabaa namni sun du'u ulaagaan jalqabaa gaafinni jiru immoo jaarsa maqaan isaa wannan kana kaaseef kitaaba waa'ee maraattuu haasa'u ka arabni barreessite maraattuu 82 walitti qabee hayyuun sun kitaaba san keessatti maraattuu duriirraa maraattuu aga zamana ammaa fide kitaaba maraattuu amma seenaa maraattuu biyya keessa niin beeytan tokko bohlolii kanatu akka malee haasaa hikmaa duraan aqila turee maraatee booda eegu maraateellee jechoota ciccima afaanii ba'a isaa muka gubbaa bahee muka akkana hafarsu haaruun arrashiid irra dhufe yaa bohluul jedheen waasi gaafadhu jedheen haaruun arrashiid mootii ka duumessatti haasa'isanii duumessaa bakka feeteen roobiyoon atti biqilchitu magaazina kiyya galaadhe guddina aangoo isaa irraa jechuudha aga chaayinaa jalatti bulchaa aga chaayinaa jalatti afrikaa kana walakkaa isaa fudhate bayni waan ta'eef taarika isaanii dhufee nee gaafadhu jedheen wannan si gaafadhu jedheen nama hate namni waa hate maal godhanii jedheen mooticha kanatu maraattuu kana gaafata jennaan akka lamatti ilaalla jedheen yoo namni hojii qabu waa dalagatu waa carraaqqatu socho'u hate harka isaa murradhe birrii qabu waa dalagatuu danda'u hate harka isaa murradhe yoo namni immoo osoo hojii qabu garuu beele rakkina irraa hate harka mootummaa biyya san bulchuu murradhe dubbii guddaa kun fudhateetu mukute li'annahu isatu carraa hojiin uumin hojii dhabeeyyiin jedhamu namni namatu hojii dhabamoo hojiin nama dhaba aslitti hojiin nama dhabamoo nama hojii dhaba hojiin nama dhaba malee takkaa hojiin namni hojii dhabeen beeku hojii dhabeeyyoon jedhamu duniyaa kana gubbaa kijiba jechi kijibaa jechi sobaa duniyaa kana gubbaatti hojii dhabeeyyii jechuudha
hojii dhabeeyyii miti kun qalbii dhabeeyyiidha yoo ta'e yoo ofii isaati dide kanaaf ulamaani nama hiyyummaa filattee fi hiyyummaan filattee fi nama hiyyummaa filatee inni bakka lama babbaasa wannan kana keessa deemee fi waa dalagatuun barbaachisaadha garuu xiyyeeffannaan keenya guutuun birrii qofa irratti ta'uu hin qabu duniyaa tana guyyaa itti gadhiifnu hin beeynu ni qabdan nama waan hunda mijooftee fi wayitisiin as garagalte duniyaan birrii tubboon isii kun as lajni isii kun as garagale qabriin hin limu jalaa banama qabrii birriin biyyateen ammoo akkuma isin beektan reessaa 12 falakka dhufte wayita magriib azaan ugaan akira wayita magriib azaan ugaan dhufte birrii wayita namni sukkaar bashitaa godhatee wayita namni dhiigni itti ol ka'ee fedhii nyaataa fixatee uffatuchuun irraan bareen wayita san dhufte birriin biyyateen isaa 12 falakka jechuun akka sa'a jaha biyya kana magriib irratti jechuudha garuu xiyyeeffannaan namaa yeroo hunda yoo birri ma qofa ta'e anummaa yoon birrii konkolaatama la taarika keessatti namni hafuu qaba namni seenaa malee du'e reeffi isaan ulfaata ila waan guddoolee miti masjidara dhaabbatee namni guyyaa jum'a si waaka wahii qabatee yoo namaa qoode santu taarika guddisin nama gaafa jiru waa sochoosu gaafa inni du'e duniyaan jalaa sochooti edaa gati jirtu duniyaan sin jaalanne jechuudha gaafate duniyaa gubbaa jirtu ganaaf siin boonne gaafate duuti du'uu keellee nama dhalatuu kee beekutu du'uu kee dhagaha amma nama meeqaatama ebala du'e jedhanii nutti himanii nama wallaalle meeqa qabna noo eenyu inni mucaa tokko hin beektu huccuu gurraacha godhatu tokko dheeraa tokko hin beeku ila baay'inaan naannoo kana afaan dhabamu asii buna dhuga ganama hin beeku si ka Huseenii wajjin deemu oofi waan feeti namtu isa kosan beeku li'annahu hin dhalanne duran saniif du'u isaa dhabe namni du'u isaa dhaban dhalatuun akka harree fi gaangee fi horiin dhalatu garaa haadhaa keessaa gayyaa'u miti dhaloonni dhugaa gaafa lammii kee bira ummata kee bira maatii keetirraa ummata keetiif waan qabdu waan dandeettu san gumaachitee ummataa waa goote gaafsan dhalatuun namaa galmaa'a sanii asitti namni du'uu kee kinoo ofii keetii argaa jirti nama meeqasitti manii maqaa isaa wallaalte ebalu isaa fakkeenyaaf amma Dr. Zaakir Naayik rabbi umrii isaa dheeressu Dr. Zaakir Naayik duniyaarraa dabre yoo sin jedhan eenyuun ni jettaan takka wal gartanii jiru qaamaan hariiroo qabdana jireenya maali isa beektan dhalatuu isaan isin dhageettanii maali hindii keessatti amma nama miliyoona meeqa jira nama biliyoona jira hindii keessa akka isaa wajjin dhalatan garuu nuti Dr. Zaakir yoo jennu hindii keessa dhalatuu isaa beekta Dr. Zaakir waan nu isa beekne maali hojii dalagee gabbahe sani hojii ni dalagee sani hagasuma kanaaf hawaamisha qoshaashaa walumatti haranii taarikni xarageetu nama dabarsu keessa galuun qabu abadan qoshaashaa hawaa waan awaamaa fi xuwaama kana keessaa bahee namni jabala wahii ta'uu qaba waan wahii mul'isuu qaba nama abdiilee ofirraa muruun namni kun jedhan waan ittiin jiraatu nyaata dhugaatii osoo hin taane abdiidhaan jiraata dhan nama